بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, dalagaalee hajjiidhaan wal qixxaattu, أعمال تعدل أجر يعني أجر الحج, hojiilee gartee ajrii hajjiidhaan wal qixxaattu jechuu. Hajjii kana godhuuf Rabbi سبحانه وتعالى nurratti waajiba godhe. Duuba arkaana gartee Islaamaa keessaa tokko kan maayyiiti. Namni gartee dandeettii itti qabu, namni dandeettii qabu, gama gartee karaatiin namni horii qabu achi dhaquuf jechuu, sinqii qabu isarratti dhaqu, achi dhaquun jechuudha. Ka'abaa Rabbii san ziyaaruun, dalagaa hajjii san, Arafaa, Muzdalifaa, Minaa kana hundaa'uu godhuun dirqama isaatii jechuudha. Duuba dirqama gartee Islaamummaan arkaana shanan, utubaa shanan Rabbiin nurra kaayee tokko isa kana jechuudha. Duuba nama gartee ajrii nama hajjii godhuu hin dandeenye hedduu jira. Duuba ha godheelleen sawaaba isaa san hoggayyuu akka harkatu fedhaa jechuudha. Dalagaan hajjii jannata malee, sawaabni isii jechuudha jannata. Hajjiin qulqulluun sawaabni isii yookaan hoo galanni isii jannata. Rabbi سبحانه وتعالى jannata namaa kannaa jechuudha. Tanaaf odoonii fi ati laffaanii, odoonii fi gartee horiin baasnee, Rabbiin gartee shari'aa Islaamaa keessatti jechuudha Nabi Muhammad karaa nuu godhee jechuudha. Hajjiilee, dalagaa hajjiidhaaf sawaaba wal qixatti jechuu, akka nama harramatee maallaqa baasee sinqii sinqeeffatee hajji dhaqee gaddeebi'etti Rabbiin sawaaba sii kataba yoonii fi dalagaa tana yoo kadalaydu ta'e jechuu. Dalagaalee hedduu jira, san keessaa tokko tokko isiniifin himaa jechuu. Viidiyoo kana share godhii, obboleeyyan keetiin waliin gahii, YouTube kanallee guddisii, namallee itti afeeri akka subscribe godhanii itti gartee subscribe godhullee atilleen hin wallaalin jechuu godhiiti. Insha Allah waan akka qalaw qalawii san tuqii, akka waan ani post godhu sii dhufu jechuu. Durarratti tuqiiti, akkasitti waan ani post godhu siif hima jechuu insha Allah. Hadiisa Abi Umaamaa keessatti Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم sawaaba gartee hajjii waan namaa geessuun si hima. من مشى إلى صلاة مكتوبة في الجماعة فهي كحجة، ومن مشى إلى صلاة تطوع فهي كعمرة تامة جاء نبي ربي صلى الله عليه وسلم. waan ajaa'ibaa waan namayyuu godhuu danda'u. Nabi Rabbi waan jee, حديث صحيح gartee Imaamu Ahmad, Abu Daawud, Imaamu Albayhaqiin, Imaamu Xabraaniin, Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii صحيح gartee Jaamiu Sagiir keessatti hadiisa hasanaan gabaafame, namni salaata jamaa'aadhaan masgiida dhaqee salaate, sawaabni isaa miilaan deemaati beeta, yaabbateetii miti, miilaan deemaa. Namni jamaa'aa salaata jamaa'aadhaan salaate sawaabni isaa akka nama hajjii dhaqeetii jedhe. ومن مشى إلى صلاة تطوع, namni gartee salaata sunnaatiif masgiida dhaqee, salaatuma sunnaa salaatuuf, akka nama umraa dhaqeetti, فهي كعمرة تامة, akka nama umraa guutuu sawaaba umraa godhee argata. Yaa سبحان الله, Rabbiin sawaaba hedduu karaa laafaan akkanatti nu badhaase jechuudha. Masgiida irraa nafiin obboleessa kiyya. Duuba salaata masgiida gartee jamaadhaan salaate akka nama hajjii dhaqeeti. Salaata waajibaatiif namni miilaan deemee masgiida dhaqe. Namni gartee miilaan deemee salaata sunnaatiif masgiida dhaqe garuu akka nama umraa guutuu dhaqeetti Rabbi سبحانه وتعالى sawaaba katabaafii jedhe. Kalammadaatiin si hima. Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم حديث gartee Anas ibn Maalik keessatti, حديث رواية Tirmiizii, maal je'ee? من صلى الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. يا سبحان الله، يا سبحان الله, way ajrii waa guddaadha. Namni salaata subii salaatee, dhaggeeffadhu, salaata subii salaatee jamaa wajji, dubartiin manuma keessatti salaattee, eegasii teessee Rabbi zakkartee, Rabbi zakkaruun سبحان الله jettuu, Qur'aana qaraatuu, cuftiinuu Rabbi zakkaru, Qur'aana qaraatius, zikrii gootus, hamma gartee aduun baatutti, aduun gizeen fi daqiiqaa 15 baate ka'ee raka'aa lama salaate, sunnaa jechuu, raka'aa lama salaate, akka nama ajrii ajriinsaa jechuu akka nama hajjii fi umraa walitti waliin godheeti, guutuusii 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 jedhe jechuu. Nabii Rabbi yeroo sadii guutuusii guutuusii guutuusii, akka nama hajjii fi umraa godheeti, guutuusii guutuusii guutuusii, sawaaba guutuu argata jechuu. Yaa subhaanallah, akka nama harramateeti. Riwaayaa biroo keessatti, hadiisa biroo keessatti, aduun hanqabaatuu eeydeet salaata subii salaattee, jama'aa wajji dhiirtii salaattee, dubartiin manasii salaattee, rabbii zakkartee, quraana qaraatus, zikrii gootus, eegasii aduun gizee bahe booda haatee raka'aa lama salaattee, akka nama hajjii godheetii fi umraa godhee walitti jechuu, qiraana walitti godhetti, rabbiin akka nama hajjii fi umraa waliin godhetti guutuusii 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 akkasii sii katabaa jechuu. Sawaaba kanaa olii maal barbaadda? Sawaaba gurguddaa akka nama hajjii dhaqeetti rabbiin sii katabaa jechuudha. Duuba lama jee, lamaan si himemi, sawaaba hajjii fi umraa waan argattu kabiroo sadaffaan, نبي ربي صلى الله عليه وسلم: من سبح وكبر وحمد الله، namni gartee yeroo 33، حديث أبي هريرة keessatti maal jee رسول ربي صلى الله عليه وسلم؟ ألا أحدثكم بأمر إن أخذتم به أدركتم من سبقكم؟ يا نبي ربي، gartee warri horii qabu horii sadaqatanii nu dura dabranii jiranii jennaani, akka nuti soomannu ni soomananii, akka nu salaannu ni salaatanii, garuu horii isaaniitiin sadaqatanii nu dura ajrii argatan jennaani, mee in ألا أحدثكم بأمر إن أخذتم به أدركتم من سبقكم؟ Nama isin dabare, sawaabaan nama isin dabare oduu takka isinii odeessuu jeen. Nama isin waan isin dalaydanillee nama dalage malee ka isinitti dhaqqabuu hin dandeenye. Sigalee ajriin isaa: وكنتم خير من أنتم بين ظهرانيه إلا من عمل مثله. Nama akkas dalagaa akka keessanii dalage malee gama sawaabaatiin isin caaluu hin dandeenye isinii himuu jeen. تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة 33. صلاة hunda duuba سبحان الله yeroo 33، الحمد لله yeroo 33، الله أكبر yeroo 33 jettanii jeen. Sigalee سبحان الله والحمد لله والله أكبر حتى يكون مثل كلهن 33. Namni kana je'e وثلاثين مرة أدرك أجر من حج واعتمر وتصدق. Akka nama gartee hajjii dhaqeetii fi umraa dhaqeetii fi sadaqatetti sawaabni isaa walqixa jechuu. Sawaabni isaa walqixa. Salaata hunda duubatti yeroo 33 سبحان الله، الحمد لله 33، الله أكبر 33، salaata hunda duuba, salaata waajibaa booda yoo zikriilee kana goote, akka nama hajjii fi umraa godheetii fi hajjii godheetii fi sadaqatetti rabbiin sawaaba ummata sanii wajji walqixa sii godha jechuu. Sawaaba guddaa wallaahi sin dabriniin sin jaa, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Habiroo: من غدا إلى المسجد، ها afraffaa jechuu, sawaaba hajjii waan siif argamsiisu: من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه. Namni masgiida bariifate, masgiida barsiisuuf yookaan barachuuf, lamaan irraa, barachuuf yookaan barsiisuuf، كان له كأجر حج حاج تامة حجة تامة حجته jeen. حديث كان رواية طبراني gabaase، الترغيب والترهيب، صحيح الترغيب والترهيب keessatti للشيخ محمد ناصر الدين الألباني، حديث حسنا، حسن صحيح jeen. Namni من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه، namni masgida bariifate, masgida san kadeemu barsiisuuf yookaan barachuuf, lamaan kanaaf malee waan birootiif kan deemne, barsiisuuf yookaan barachuuf, ajriin isaa كان له كأجر حاج تاما، حاج تاما. Namni hajjii guutuu, hajjii nama gartee hajjii guutuu, akka nama hajjii guutuu godheeti rabbiin sawaaba katabaaf. Akka nama hajjii guutuu godheetti rabbiin sawaaba katabaaf, ajrii katabaaf, namni masgiida dhaqee barachuuf yookaan barsiisuuf, yookaan baradhu yookaan barsiise. Kuni ka afraffaati jechuu, sawaaba ajrii hajjii argatanirraa tokko kanaa jechuudha. Kaan taatu umraadha. Umraa baatii ramadaanaa keessatti. حديث عبد الله بن عباس keessatti، بخاري مسلم gabaasan، وكذلك في مشكاة المصابيح keessatti، نبي ربي صلى الله عليه وسلم waan je'e: إن عمرة في رمضان تعدل حج حج حجة. Baatii ramadaanaa keessatti namni umraa godhe akka nama hajjii wajji wal qixa sawaabni isii. Baatii ramadaanaa keessatti umraa godhuun sawaabni isii hajjii wajji wal qixaa jechuu. Hajjii wajji walqixa. Tanaaf hajjii wajji walqixa. Taan taatu kuni shanaffaadha kaniin si hime. Jahaffaa, nama karaa Rabbii keessatti man jahaza hajjan falahu mithlu ajrihi. Nama hajjii dhaqu nama sinqii kanneef, nama tokko ati hajjii geessita maallaqa keetiin, hajjiin isaa san osoonii fi Rabbiin katabee fi isarraa sawaaba hin hir'isin, atiifis akka nama hajjii dhaqetti Rabbiin sawaaba sii kataba. Yoo haadhatee geessitee, yoo abbaa kee geessitee, maatii tee, adeera kee, nama fedhe hajjii geessitu, akka nama hajjii dhaqetti ati nama sinqii gartee nama hajjii dhaqu, nama waa hunda qopheesseef, akka nama hajjii dhaqetti Rabbiin isaaf katabaa jechuu. Atiifis akkasis sii kataba. Hanii allaka, gammachuun siif haa jiraattuun siin ja'a. Gammachuu guddaadha jechuu. Tan tuni jahaffaadha. Tan torbaffaa, man nawa alhajja bisidqin walam yastati alhajja. Namni gartee dhugattiin niyyaa niyyaadhaan jechuu hajjii niin dhaqa je'ee niyyate, garuu hajjii san dhaquu hin dandahin, Rabbiin akka nama hajjii dhaqeetti Rabbiin sawaaba guutuu katabaaf. Innama alacmaalu binniyyaat. Dalagaan ilmi namaa hundinuu niyyaan. Yoonii fi ati hajjii dhaqa jettee niyyattee, dhugaadhaan hajjii niin dhaqa jettee niyyattee, sawaaba guutuu akka nama hajjii dhaqeetti Rabbiin sii kataba. Niyyadhu. Nama hajjiin dhaqa je'ee niyyatee garuu hajjii san dhaquu hin dandeenye, hajjii san dhaquu hin danda'u, maal godha? Niyyuma qofa qaba abbichi kun jechuu. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala akka nama hajjii dhaqee guututti jechuudha Rabbiin sawaaba sii katabaa jechuu. Tanaaf hin irraanfatin. Daqiiqaa 3 keessatti في ثلاث دقائق يمكنك أن تسبح وتكبر وتحمد الله دبر كل صلاة ثلاثة. دقيقة 3 keessatti سبحان الله، الحمد لله، ولا سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر yeroo 33 33 jechuu dandeessa. Si galee? 33 مرة فدود akka nama hajjii fi umraa godhetti Rabbiin sawaaba sii kataba. وفي ربع ساعة يمكنك أن تصلي صلاة مع الجماعة فيكتب لك بها أجر حجة بإذن الله. إذن ربيتين حج حجي قوتتي جماعة جماعة وجي ديمتيتي صلاة ربوتك جماعة وجي صلاة ربين حجي قوتو سي ختبة. سيقالي؟ وفي ساعة يمكنك أن تسمع درس درسي علمي تك بكم علمي تك ديمتي مسجد ريت علمي برسيسو في مخابرته فيكتب لك به أجر حجة بإذن الله. إذن ربيتين أجري قوتو أكنا ما حجي لك سي ختبة. وفي ساعتين يمكنك أن تصلي الصبح في جماعة. سأل ما خيستي سيجالي صلاة الصبح خيتي صلاة ذكر الله قوتي حتى تطلع الشمس، حما قرتي أدون باتو تيجا سي ركعة لما صلاة أكنا ما حجي قوتو في عمرة قريت ربين سي ختبة. وفي ساعتين يمكنك أن تعتمر عمرة في عمرة. سأل ما خيستي دلقا عمرة تكفيتا باتي رمضان خيسا أكنا ما حجي قريت سي ختبة. خوني هندنو والرب سبحانه وتعالى لافتو صوابا نو ختبه جچو. Ilmi namaa collee, nuti collee ta'uu qabna. Waan silaa gartee maallaqa itti baasnee hajjii san dhaynee godhuu hin dandeenye, dandeettiin qabnu, yoo dandeettiin qabaanne maal godhuu qabna? Akkamitti gartee ummata sanii wajji wal qixxaachuu dandeenya sawaabaan, bal ummata sanirra caaluu dandeenya? Duuba karaan amma sii hime kana jechuu. Karaan amma sii hime kana yoonii fi ati ka godhattu tahe, yoo sawaaba kana gartee ka barbaaddu tahe, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guutuba guututti akka nama hajjii dhaqeetii fi umraa godhee guututti sii kataba. Duba ati uzrii himattu ni jira amma booda? Ani gartee hajjiin dhayneeti, maallaqan qabuu dhiiroo jettee qalbiin si cabxi? Amma booda qalbiin si hin cabxu jechuu. Li'annahu rasuulli Rabbii miskiinota gartee akka kiyyaa fi kee kanaaf karaa kaayee jira jechuu. Inumaahu warra nuti maallaqa baasii achi dhaqeerra, warra gartee maallaqa hin qabaanne kana hoggayyuu ganamuu ganamuu guyyatti yeroo 5 ol hajjii godhuu dandeessa. Yeroo 5 ol hajjii godhuu dandeenya. Maaliif jennaan, salaata shanan keessatti subhaanallah, alhamdulillaahi fi Allahu akbar yeroo sadeen san jama'aa shanitti yeroo 10, jama'aa shanan yoo masgiida salaanne yeroo 5, waliigala 10nii guyyatti akka nama yeroo 10 hajjii godheetti, umraa godheetti Rabbiin nuu katabaa jechuu. Izni Rabbiitiin laalladhu, guyyatti yeroo 10 hajjii goota. Yeroo 10 sawaaba hajjii guutuu argatta guutuu isaa. Yeroo 15ffaa darsiifaa dhayxe yoo feete darsii dhayxee dhaggeeffatta. Ati jiruun tee yoo kana ta'u ta'e, akka nama hajjii dhaqeetii fi umraa godhetti guyyatti yeroo 15 ol. Sawaaba Rabbiin akka nama hajjii fi umraa godhee guututti sii kataba jechuudha. Tanaaf if boodan ja'in, if boodan ja'in, dalagaa Rabbiin sii laaffisee jira. Dalagaa akkanaa tana Rabbii sii laaffisee jira. Dalagaa sii laaffisee kana ati itti hojjadhu, itti dalagadhu. Kanneen keessaa mee filadhu, kamtu sii laafa? 2, 3, 4 siif laafa. Kanneen keessaa filadhu. Insha Allah share olii godhi obboleeyyan keetiin, kan subscribe hin godhin goosisi. Nagayaan nu jiraadha. Viidiyoolee hoggayyuu isiniif hin post godha. Waa'ee zikriilee follow godha, jala deema, subscribe godha, goosisaa, namallee itti afeera. Yoon fi namatti afeertee namni dhufee waan kana subscribe godhee waliin heddumme, waliin yoo heddummaatu ta'e, sawaabni atiifillee siif ni deema. Khayrii facaasu jirta. Nagayaan nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.